Keetimi gabaabtu obboleessa. Dhaggeeffadhu obboleessa. Anumaan haa ta'u kana Dhaggeeffadhu beela keessaa bakka beela. Yoo si qabana nama Ati si bar nama yaadamu ollaa isaa fi yaadamu mee maal akkamitti Narraa fudhadhu ati nama ollaa kanatti bar waree isaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota fi hordoftoota keenya dhufee kunoo deebi'e mallee akkasi wallahi ramma maaliin deemi maaliin deemte yoo hojjettan taatanii aa muciyyoon gaa kunoo deemtee mana namaa dhayxee gurbaa namaa hin hambifne. An gurbaan gaa waan akkuma inni ta'e hin beeku garuu fiduu sanarratti hedduu anis rifachuu wajjin sirriitti qajeelee hin laalle. Bilbilaanis nama yaamu jira taatee waan inni yaamu jirus hin beekne waan inni godhu deemu hin beekne wallee gaa nama yaamachuu jira taatee hin beekne. Wallaahi kun ammoo fuula keessan kana duratti hin gaafadha gaa ammoo odoo isin isinis na agartanii isin na dhageessu. Ete eessa argite makkee? Mana gurbaa sanii dhaqee. Maal goota yoo si dhahanitti si dabalan yoo maal goota achi dhayxan. Hayi maana dabalan. Ati maal qaalii kiyya kana maaliif hin dhageenye qoy. Maaliif achi dhayxa maal goota? Obboleetti tiyya naa obboleessaa bargaraan na gubatee maali haasawni akkanaa kun. Ati maaliif achi dhaqaa maal? Beektaa qaaxilaata ka wajjin jiraattuu fi ka halaalaa firraa hoo addan beektu. Atis isaan Bara jaarmaa kana- isaanii taate. Bara akkasii hin jenne. Yoo takkaa si qabanii achi si dabalan yoo himana sana Maana dhaqxee san dabalan. goota. Maana dabalan. An tooftaa waa hundaa firraa hin beeku obboleettii tiyya. Akkamiin firraa beektu mee ati dhalaadha? Osoo na dha'u tar takka lubbuun narraa hin baatu. Na dha'ullee takka irraa takka isa dha'u lama lama na dha'u takka irraa hin dhabu beekadhu. U'uu jechaatiin hin cafaqa. Anilleen isa. Garuu Akkamiin dhugaa an sitti dhalaadha dhageeffadhu akkamiin sitti dhageeffadhu. yaaboo? An dhalaadha na cafaqullee ni jiraami. Obboleessa kiyya yoo ajjeesanillee siif hin hima. Dhiiga obboleessa kiyyaa dhiiga dhiigaan hin dhaqqaba jeetiin sila humnaatutu naa kan ta'uu dide malee an sila akka kiyyatti Obboleessa kiyya fadhu lubbuun jiraata fadhu du'aa akka fadheehu ta'u ana marara malee namni inni mararu hin jiru. Ilmaan isaatillee inni guddatan obboleettii tiyya siif hin hima. Garuu ana garaa wajjin dhalanne kana sareedha. Saniifuu garaan na dadhabee Ati amma bari daranuu ta biraa keessa na naquu deemta. Maki iyya banadhu waa laali jitu waa si Ta biraa intan ta biraa maaltu si naqa narraa Ijjitu waa si dhaabi jirti narraa dhaabi narraa intala haasa'u kanaa kanan fadhu aniititi. Ati fiifuu bitama isaanii isaanii bitan taasii intal. Yaa obboleettii mucaan qaba. Moo wajjin hin dhalanne tanaaf moo wajjin hin dhalanne tanaaf haasoo kanaa kana naa dhaleessite. Obboleessa keetii mi? Gabaabtu obboleessa Dhaggeeffadhu obboleessa Anumaan haa ta'u kana Dhaggeeffadhu beela keessaa bakka beela. Yoo si qabana nama Ati si bar nama yaadamu ollaa isaa fi yaadamu mee maal akkamitti Narraa fudhadhu ati nama ollaa kanatti bar waree isaa ciccimtaa isaa oduu isaa gurratuu dadhabee bar ni dhageessa Ati mee maal ati kana garsiisuu diddeen Amma dhaqee mee mana maal isaa fidde? an fiduun san Mee maal mana fidde? isaa Gaafa baruu gaa'ii haa mana isaa gurbaan kana biyyaa nama waan jira gaa'ii. Dhibbaa hayaamatu. Dhibbaa hayaamatu obboleettitii. Dhibbaa Ani hayaamatu. si wajjin dhaabbatamu isa sanin barbaadamu eessan seename. Maal Duraan jedhaa waan laalle duraan sirraa hafte obboleettitii. Duraan sirraa hafte. Dhageeffadhu. Mana isaanii beektaa seeraan maan qabsiisin wayii manguddoo maan qabsiisin. Inni nu manguddummaa ergannee gara gale. Manguddoo san samitti dhoonyani manguddoo Mataan maal isaatu- manguddoo maal nu gooti. Duuba foolisiin akka jedhe deemtee baate akka obboleessa Manguddoon kee dhiiga bal'aa fudhatti kan malee dhageeffadhu Maal manguddoon jedhii dhiiga bal'aa? fudhatti malee obboleessi kiyya naa baasti. Bar manguddoon si Obboleessa kiyya naa baasti. Narraa baasi makii duraan illee bakka ati jirtutti waan irra ga'e hunda si himutti hin jira jala raasati. Guyyaan mana waajjira foolisaa deemee waajjira qabee uummata itti fide ni ballahan maal jedhanii awaalaa durraa buusee Abdulqawiidhaa jedhaniin mootummaan hin feetu kana Akka namni tokko sagalee hin taaneef godhan obboleessa kee Mootummaan akkasuma osoo fagaadhu. jiraate inni dilaarraa shagama akkatti mootummaan silaa Bakka jiraate. dheekee mana dachasa Mootummaan yaa'ii gootu isaanii ni jiraate. laataan kijibduudha Dhaggeeffadhu, maal dheekee Mootummaan obboleessa isaanii kee jiraate san mootummaan isaanii Dhaggeeffadhu. jiraate nuuf hin dhaabbatu. Dhaggeeffadhu an kijibdu Nuun obboleessa kee dhaabbatu dhiiga waa'ee isaan seeraa kabeetu ta'e duraan maa dheetee qabsisi. Ati bana Akka nama waa'ee seeraa beeku taa'ee dhaqxee isa kana duratti. yaa'iin gootu godhu Ifii duratti deebii seera bariitiin as dubbadhu ati Bara obboleessa keessa kiyyaa kawaa hin yaanne. bara akkasii hin jedhu. Itti xiqqaate. Lakki irraa baasi. Itti xiqqaate. Itti Akka xiqqaate. Ni godhu dhageessa itti xiqqaate. Wajjiniin daladhee bara. Sii galee wajjiniin daladhee. Akka kan keetitti naama alagaa alagaa ati sii alagaadha anaaf alagaa miti anaaf garuu wajjin daladne waan siin galinii jira. Obboleettiti inni Adama duus xiqqaata kanatti dheeressuu inni duus bitamuu ilmaan gabaabsuu isaa immoo guddata ati boruu harkattaan obboleessa kiyya mata galee nuu dhaba Taamaa deemtu malee isa baasuu Ilmaan ni guddata nuu dhaba nuu dhaba si jedhu boruu harkatta. Ilmaan abbaa kun Nurraa odu halaas. Gaafa Single. yaaddeef jechuudha ati amma akka Fedhu yaadanii fedhuun isa fi Osoo yaadde ammaa seeraan hin qabsiisin ati si nama lakkatu bee waa'ee obboleessa kiyyaa keessaa bee. Bahi siin jechuu Bahi. jira. Siin jechuu jira. Qoree maarree qoree bishaan keessaati moo qoree horofa keessaa ofirraan beekanii tajaan san takka teetii tana tajilaataa wajjin Sii nama ta'uu jira san hunda. Sii ta'uu jira ati amma. Ati amma ifii dhufteetii waan hin taane hunda waliin laayitee akka yoo gurbaan kun lubbuun isaa San bahuuf seerri deemtu ni godhu namni deemtu. naa gaafatu ati na Godhu hin gaafatu deemtu. ati na gaafatu ati Akka ati barbaada jirtu keenya kanatti qabda. akka ati jirtu kanatti gurbaan beelmaan kana Siif isa sanii ka gaafatu. Duus maqaan isaa hoggu inni du'e booda. Siif isa sana ka gaafannu. Kalaas ammaa miti Ayyee hoggu inni eeggata waan si ta'e gaafanne ilaalta. Hoggu san Ana dhagahu taphiti mana deddeebitu gartee inni baasa dadhabu nan Amma dhiisa. dabri irra daa. Kalaas sin galchu amma Anaa booda mana sossochuu kana dubbii fayya. yoo dubbii kiyya dhageesse. Haasawaa si wajjin hin fadhaan. Mana obboleessa kiyya hin jirre maaliin Mana ibaadda? kanaa gadi hin bahin. Mana ijji tiyya hin jirre maaliin godha? Obboleessa kiyya naa ija obboleettii tiyya. Takkara lamarra mana kanaa. Obboleessa kiyya naa ija siin jee mana obboleessa kiyya hin jirre maaliin godhaan? Maal naaf fiduu deemtu? Mordoo isaa Yoo yaa'ii taate malee maal naaf fiduu deemtu? Adda irraa hafanu sodaa Naa dhaabbadhu siin jeeti. Naa dhaabbadhu siin jeeti. Osoo dhaabbatte jaarsa keetiif taata anaaf miti. Sanyii An lubbuun hin jira. Kanaan jiru kanaan silaa qaxxatu. Nama gumaa jaarsa ilaali. Nama gumaa jaarsaa Waan namni- fudhatuu hin dandeenye osoo du'ee waati. Dhaggeeffadhu. Amma Ati nama dubbii fuudhu nama lubbuun du'ee jiru. Siif inni sunu. Amma gabaabaa Waan sirraa waan fadhee jira. Kalaas, Amma narraa narraa Mana qaama waan kanaa sirraa gadi hin ilmaan kanaa Mana jeetis kanaa sira gadi hin ilmaan kanaa jeetis sira Amma gadi badaa. hin bahin. Amma booda gara gadi hin bahin. Kilmaa dubbii itti ta'e irraa akhiraa Sana- mana kanaa gadi hin bahin. Sanati naan himtu. Gadi hin bahin. Sanati naan himtu. Dubbii irraa booda. Sanati naan himtu. Ani muggitti tante hin danda'u mana kanaa gadi hin bahin. Ati amma ibidda na jabeessu jirta mana Dhiira kanaa deemi laafisuutti hin jirtu. gumaa jaarsa keetii wayii lubbuu jaarsa keetii barbaadda. Hayyeen irra dhiisi nan Lubbuu barbaada. jaarsa kee- osoo- Niin barbaada. osoo lubbuun jiraate- Narra dhiisi. osoo lubbuun An jiraate baasii jaarraa si irraa garsiisa narraa narra suraan dhiisi. turu. Narra Atu dhiisi. isaan Amma jaarmaa dachee qabde, Mana jaarmaa suuti. Osoo dhiqate deemtoo yoo si qaban ijoolleen tan bar ijoolleen tan san si lubbuu si dhabdi ni beekta. Jaarmaa qabda Sirra- maal maal kan Ilmaan kan si jaaltu kan gartu. Maal kan sodaachisu? Wanni nama cufuma siin deemee adagaa siin Anarraa fi bara anarraa fi bara Maal bara surraa? anarraa fi malee Nama surraa fi. duba yoo ta'ellee maallaqaan nama Surraa sossobii dhaabbate. deemii fidi haa. Addee mana keetirraa surraa hin deemaa ogaa. Mana kana gadi araan tanaaf si Dhaabinarraa. Sin ajjeesa Qaanfadhu qaanfadhu deemee ajjeesiin warra jaarsaa Mana kee kana harkaa gabbayi qabsu yoo dhiira taate. Yoo dubbii namaa dhageesse Yoo dhiira taate deemee ka jaarsa keetuu Akkasuma bilisa shaqata fideensiidha mana kanatti. Wayi. Ati ammoo waan biraatiin jirtu. Ammoo gaafa gizeen isa baase booda Qaanfadhu dhaggeeffadhu gizeen isa baasee fide booda. Jaartii obboleessaa xiyyeetiin sirraa qaanfadhe malee Ati ammoo akka rakkoo jirtu. wajjin deema Laa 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 ammoo osoo waan Siibee. fedhe hojjetaa si hidheetuma lafa sakaa qofa. Akkati mana kana gadi baane hidhaa yoo ta'e malee si hojii yoo dubbate darra waan biraa balleessee gurbaa. Intala natti afaan hin baniin itti deema warra jaarsa kan kee qabee barbaadde dhume. Deem barbaadde dhume obboleessummaan na lolchiisa. Obbolummaa Deem. tolcha akkana Deeme akkana. deemi barbaadde Bara akkanaa hin jiru. Ee akkana. Akkamitti mee? Akkana ati yaaddeetiifi. Ati mee Yaaddeetiif maal godhaa moo si'uu ta'e hidhaa jetteen. Si'uu lakka kolkolee mana keessa jirtu tanaa fi onee jiru kana waan onee mana keessa jiru hana hafu jettee qabatteessa. Ati mee maal gootee dhufte mee? Mee waan tolchite kana mee amaraattuu nan godhin yaa abboliitti mee waan dalaydee dhufte kana achi ilaali mee walitti. Jarri kun walii ganda tokkichaa mee yoo gurbaan kun asii jecha dhaqe amma isa kana haa ni agarta gabaabduu atummaan. Haa mee walii laayitanii. Atuun Walii baafadhe laayitanii. ati maan baafatiin dura. Deemu Ani maa geessuu barbaada? Dhaggeeffadhu. Mana geessi yookaan si tasaa mana geessin. Yoo si Si geessu achitti malee mana malee ati manaa beeku rabbi beeka ka jiba keeti malee. Dila arraan tanaa namni akkamitti canjeetu mataa. Akkamitti ta'an anaa si lafa Makii, takka lafa irra tan lamarra- naasirra beekamu siin narra beekamu. Naasirra beekaa akkasuma wajjin calgii ta'a yaa makii. Makii Nama rabbi dhabe. sodaatu waan takka hin balleessin gara kana booda. Makii waan. Addee wajjiniin daladee bara akka kan keetitti hirriibni yoomiyyuu naan dhufaan akka kan keetitti yoomiyyuu naan dhufu garaan nama daa'e garaan nama daa'e amma tana booda narraa daa'e. Beekam Ibidda godhaa. irratti hin qabsiisin. Beekam godhuu deemta. Akka inni beeku san hin godha. Beekam Anaa godhaa. mititi ka biraalleen itti hiriirsaaf. Akkam gootee. Anaa miti. Haa inni kun ibidda keessa jira. Bakka jiru hundaa Du'aan itti. dhaqqaban dhaggeeffadhu. Duba kam Osoo godha? lubbuun jiraate dilaa irraa hin turu obboleessi kiyya ni dhageessaani. Tana booda si wajjin haasawwan fadhu. Dhaggeeffadhu. Si kabaje. Siita wajjin harka keessaa qabdu bilaashitti akkanatti hin godhattuuf isaaniif. Dubbii sana mee waan harka keessaa qabaachuu kiyya kana dhiisititi. Maali Jabanaa osoo- dhufee waan godhu jirtu kana laali. Arra isaa yaaddeeti ati isaa yaaddeeti. Jabanaa waan godhu jirtu kana laali. Amma narraa dhaabi. Dhaabi narraa. Bar Si mana wajjin haasawwan. bara si anillee si wajjin haasoo kalaas ganaa manuma kana nagga dubbii kin qofa amma. Mana Kanis kana nagga dubbii. Manni obboleessa keessa hin jirre Hin danda'amtu waan nattuuniif nattuuniif qabrii na fakkaata. Lakki haa balleessu. Haa balleessu. Sillee nama lakka. Mana san dhaqee gurbaa kana mana jaartii isaa gurbaan bakka biraatti meeqa waliin jiran mana nasruu haa mana haadha manaa isaa dhaqee ijoollee isaa tama madrasa jaatu makiinatti haree fiduu qabe. Hayyee amma duuba akkam akkam haa balleessa dubbii Osoo dhiira taate nasruma sanumaa qabdee bikka Khaalidoon seensiin osoo dhiira taate. Kanaa hundumaa qabdi. Dadhabuu baadhee qooyi gahii. Kanaa hundumaa qabdee maal deemanii. Maalidhi? Anillee isa jeeman an baane Khaalid jeeman an baane ijoolleen akka tasaa isa argatanii qabanii mire qabamee dhufe. Ibiddi abbumarra Ani gubee gurbaa kana laaleessa. akka jiru kanas ajji kana Ibiddi baasee. abbumarra gubee laaleessa dachuma biyyatti bitattan sanii ganaala ganaa naaf jettee obboleessa Rabbi, kiyya nama harka keessaa kam qabda. maanta. Yaa Jaalattee jibbitee dachiin ilmaaniif hafte siifinaaf Oromoo yeroo akka godhatanii gartanii an kararra jiraatu isin kararra jiraattu ni agartanii yaa Oromoo tiinarraa gorsa. Wanni isin deemtuuf akka inni sun kutuuf deemte an akka inni kutuun fedhu hunoo isin akka godhattu ni gartanii. Nama deemtee mana nama dhayxee nama tumuun dur nama baafte. Isaan kun bakka inni jiru beekanii. Wali ganda. Waan Nuti hunda waan akka Oromoon formooshinii cinqiniin, takka waan hunda harkaan Oromoon qabnu. cinqiniin. Nuti waan Waan formooshinii waan hunda harkaan Oromoon qabnu. cinqiniin barba. Oh, laa, onnee hortisa Waan sammaan hidhiin. Mucaa tokkicha Wayeen awwaalee. seeraan maa jala hin deemin. Maa jalan deemin dhiira Waa'ee taatu seera. hin dhageenye. Oromoo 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 jechaa Oromoo cinqaan olii. Cinqaan olii yaada mataa keetii rakkoo mataa kan keetii dhageeffadhu namaan hin cinqin ifiif baatta silaa dhiira taati. Anuu hanga sanuu fofotteessee isa haay godhuun isaa sanuu dhiiga badhiiga godhuun isaa sanuu waan takka dhageeffadhu dhiirummaadhaan agarsiisa. Fofottistee fitte fofottistee fitte Fofotteesseetiin dhufe. fofottistee fitte Fofotteesseetiin dhufe sii miti ta dhiigaa kafaltu obboleettii tiyya fofottistee dhageeffadhu. fittee dhufte. Wayyaa Amma rabbi daal. yesuman seenamee. Yoo barbaachisaa taate taanaan an abbaa fedhee waliin hin dadaqqaba obboleettii tiyya ni dhageessaami. Wayyaa rabbi kiyya nasruun gurguruma san maal godhuu deemaree yaa rabbi kiyya dachaa yoo maaliif dawwalatee nama yaamuu deemaree yaa maaliqa kiyya yesuman seenaa. Obboleessi kiyya bo'u bee bo'uu baatu dhageeffadhu isaan arrallee borullee dhageeffadhu osoo inni lubbuudhaan Yoo akka gan hin horma sana duune alaasii cufee maal jirumaaniin isaa saqaayyaa jiruuniin isaa saqaayyaa bikkaan harkatti numan fotteessaan bikkaan harkatti numan fotteessaan dhalaadha dhalaa akkamittu ija jaanii namu anuma irratti tumsa. Kootu kootu ol nannaqee ol si naqeetu nuraan si Dhageeffadhu. qollofa. Afaan si naqeeti. Atiin gabbaa. Intalli ilmaan keetii deemii qolloffadhu. Atiin gabbaa. Ilmaan keetii qolloffadhu. Kilmaa dubbiiti. Kilmaa dubbiiti gaama akka yoo ati ganaa mana kana gabbaate. Nama baalagee nama baalagee Ni agarta gurbaa nama kana. affaniif Ati lolu. Si qofaan arge. si qofaan argee miti ati dubbii walitti jiraale haa duuba maal godhuu deemte jarri kun obboleessa kee harka keessaa qabaa gisa dhaqxee maa qabdee bakka inni na jiru na geessi maan jiini namatti fudhattee dhaqxee yookaan poolisii Ati fudhattee naanii dhaqxee maan jiini. Ati naanii himtu taate. Maaliif na Ani siin daa'imaan ta'u nama guddaa akka keetii ati annan gorsituu dhaabe ammaa narraa. Ati amma karra jirtu. Dhaabi narraa. Ee kararraan jira kararraan jira. Kalas akka sana maraatti hin sochiin dubbadhu. Akka fedhan na godhanii aanarraa baatanii aan isaan jala haa callisu. Yoo isaa rifate deemi dhiiga irraa dhiqi. Deemi irraa dhiqi dhiiga. Isaa si marare jaarsa keetu ka si marare. Dhaqeetiin irraa dhiqee sossobee jaarsa kiyya baafadhaani gadi hin bahin manuma kana. Si mararra kaa jaarsa kan Anaa mana si mararra ka si marare kana. Asittiin seeshagee si biraa deema gama akka kanaa. Xaaqaa kanaan gabbaata. Asiin gafin coota. Na argu jirta gana waan Asi marare jaarsa keessa. Si hojjettu bagatu maraattee jirta maraattura. Arra obboleessa kee taate arra jaarsa si taate malee obboleessa kee silaa taate qaata fifiidee uu jettee magaalaa waliin dhoyitee kaaste mana sanii fi sallee Bara abbaa waliin guddaa. ilmaaniiti. Bara Abbaa abbaa ilmaaniiti. Deemi ati isaa rifattee dhiiga san deemi irraa dhiqi. Gisee ati irraa dhiqan ammas numan dabalaaf isa. Akkam irraa laalta? Kalaas gaafa sana ni Gaafa humnaaf dadhabe qarshiin tiyya ni jirti laa qarshiin tiyya gaafa humnaaf dadhabe qarshiin inni irraa daleessa isaanii isa. Anaa beekaa. Obboleettiiti. Ati amma si wajjin dubbadhu akka sana ati asii Obboleessa lalaafuu keetii deemtu miti. gurbaa kuchiisuu deemta. Khayrii naa dhufne anaa si beeka akkas godhu kana. Ati maal Kalaas, godhee anaa bikka bu'aa ol isaa sinata. argatte Anaa ol sinata. dhadhalattee fi bikka bu'aa isaanii nuti akka fedhallee toonu ilma nu ijoollee ganaarrallee borullee. Waan Nu godhu wajjin jirtu nu kun beektu amma sitti malee hin ati sin dhaga'amu. beektu. Wanni ati dalagu jirtu kun amma sitti hin Ijjiin dhaga'amu sin akka. beektu ati. Anaatu ammaan kana isaa isin Sirraa siif isaan irra barbaadna amma sitti dhiiga isaa. dhaga'amu. Amma wanni ani Harka wal keessaa qabani moo maallaqa Garuu sanii booda deemte biyya kana dhageesse goosis keessaa sheenoti. oolti. Sheenoti eegeen gahu.